Hayyee na gadhiisi amma na gadhiisi nan qabin harka kiyyallee nan tuqinaa waan feetan. Hin jennaan. Ana albee natti nagarsiisni obboleessa. Mucaa isii fidi baay'ee gaditti. Said! Said! Maal natti argite? Dhaga yoo dhise awwala mucaa keessa duratti morma irraa muranii. Mucaa kiyya hin tuqin Said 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 Rabbii jedhi mucaa kiyya murteessaa kiyya akkana gootaati. Rabbi jedha na dhiisaa. Hayyee tamaam na dhiisaa. Said. Assalaamu alaikum rahmatullahi barakaatoo hordoftootaa fi daawwattoota keenya akkam jirtu nagaa nu jirtu nu jirra alhamdulillaahi. Arraan tana kaa hayaat maal nuu fiddee dhuftee jechuun keessan in oolu waanan fidee dhufe haa akkuma beekamu mana kiyya galee jira guyyaa 2 nan guunne erga manatti galee arraan tana Nuuriyaan naa bilbilteeti mana keetitti galte jedhamee jira ani fi ati waliin dubbannaa naan jedhaniiti Nuuriyaan fi Zameen dhufaa jiranii maal fidanii akka naa dhufan nagaa akka buusnutti moo waanan biraa ta'ee sharrii ta'ee hin beekne walumaan hordofnamee dhufaa jiranii innaa hin beeku waan naa fidanii dhufan jechuudha. Ani waan baay'ee yaade jechuudha. Kanaan dura mana warra Mahamiditti akka beektanitti Sa'id tumnee jirra. Innaa isa harka deebifachuu deefti moo Nuuriyaan jaarsa ishii waan akkas godheef harka narraa deebisachuu deemti moo waan gaariidhaaf dhufti hin beeku. Laakin ani rabbi haa beeku mana kiyya keessan jira mana kiyya keessatti dhufanii waan isaan naan jedhan walumaan laalla jechuudha. Hordoftoota keenya amma kun dhufaa jirti. Waan jettu walumaan hordofna kaa. Ana moo ishiidhaarra dhiifama na gaafachuuf wayiin hin beeku. Kanaafuu waliin haa hordofnu. Min Eenyu? Hin jedhu. Eenyu isin? Maal feetan? Maal feetan? Lubbuu kee feetu. Eenyu isin? Eenyu isin erge? Sa'iiddu na erge. Maal feetan? Maal feetan amma? Narraa deemaa nan iyyaa. Lubbuu kee feetan. Eenyu isin? Kana gartee? Argaa jirta? Eenyu isin natti himaa? Sa'iiddu nu ergee siin jedhe. Nu warra Sa'iid jala deemu. Hayyee maal feetan narraa? Haa. Maal feetan Sa'iid isin ergu? Waan siin Sa'iid jedhu. maal jedhe isin ergaa? Na laal. Waan siin jedhu. Hayyaa naaf albee baasaa jirta eenyu sila obboleessa kiyya maal feetan? Maal feetan narraa? Obbolummaa Mana kee kiyyaan jira maal keessa taatan? Waan siin jedhe amma iyyullee dhiisi harakaatan godhin. Hayyee maal feetan narraa? Amma sii fi mucallee qabaa koottaa nuun jedhe. Nu wajjin deemta. Ani hin deemu. Hin deemu bakka takka hin deemu. Harakaatan godhin. Eenyu sin dura natti himaa? Sagaleen Maal baasii. feetan maal feetan obbolaawwan koo maal feetan narraa? Waan sirraa fedhu isa hedduu argitee barbaadanuu miti. Kanaaf jecha nu wajjin deemtamu. Nagayaan osoo afaan Ati takka buleessa hin biyya baasin. maal feetan narraa maal feetan narraa maal feetan narraa rabbii jedhaa narraa. Taa'i. Hayyee Sa'iid akkamitti sin erga Sa'iid sin ergu. Saa'id waan nuun jedhe. Ah, Sa'iid maaliif ofii isaatiin dhufne sin erga. Kasanii isa gaafatan wajjin dubbiin qabdu obboleettiti. Nagaa barbaadu. Mucaa kee sagalee keessaa dhagaa jirra. Mucaa biyya hin jiru mana. Maal feetan tamaam narraa waan feetan tokko natti himaa maal feetan. Wanyee biitaa. Hayyee nan taa'a. Dubbiin godhi. Gottaa. Hayyee maal feetan? Mucaa keetii fi Sa'iid maallaqa isinii kenne? Maaltu si gahee gaafa? Ani waan feeta isinii kenna mana keessa jiru Maal waan hundaa qabdaa fudhaa nu ba'a. Narraa ba'a bas mucaa iyyallee hin tuqinaa. Kasanii sin galchuu nuu kennis nuu kennuu baatus obboleettiti. Nu amma waan nuun jedhan qofa. Rabbi jedhaa na dhiisaa ana. Waan Sa'iid isinii kenne hundaa isinii kennuu danda'a. Waanuma feetan natti himaa bas. Wanni sirraa fedhamu mucaa keetii fi isii yoo didde immoo morma keetiif morma mucaa keetii. Sa'iid isiniin ergu Rabbii jedhaati waan feetan natti himaa. Maal goonaa si Hayyee Sa'iid maaliif hin dhufne Sa'iid wanna akkanaa kana irratti hin dalagu. Hayyee na gadhiisi amma na gadhiisi nan qabin harka kiyyallee nan tuqinaa waan feetan. Hin jennaan. Ana albee natti hin agarsiisni obboleessa. Mucaa isii fidi baay'ee gaditti. Mucaa kiyyan tuqinaa rabbii jedhaa waan feeta sinii kenna. Waan feeta sinii kenna. Maal nu kennuu dandeetta? Waan hundaa waan sa'id sinii kaffale maal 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 inni sin halbee fuutee deemtu maal ati? Hayi. Irraa Buleettiin fidaa. qabdu. Ani buleetti tee ta'a. Dalagaa. Rabbii jedhi na dhiisi rabbii jedhi na dhiisi. Dalagaadhaa siin jedhe. Achi deebiin irraa si ciisu obboleettii. Hayyee. Mucaa kiyyan tuqinaa. Afaan hin bahinii Waan gattaa. feeta sinii kenna. Waan Afaan hin bahinii waan gattaa feeta. ussee. Said maallaqa oo sinii kenna. Maal isin nama maali akkana bareedaa. Nu dalagaa keenna. Buddeena. Wanni biraa harakaatan godhin. Hayyee harakaatan godhu maal feeta narraa hayyee. Nu wajjin qaxxettee deemuu. Eessa deemta? Saayiddu si barbaade siin hin jenne. Buleessa hayyaati waan feetu natti. himi. Waan feetu natti himi kalaas. Maal jettee? Maallaqa maallaqa hin feetaa? Maal? 500 feetaa? Doolaara 5000 qabda harkaa. Rabbii kiyyaan doolaara 500 eessaa fuudhee? 5000 siin gadi 5000 miti. 5000 doolaara 5000 eessaa fidee? Maal Ani yoon kana qabaadhe maal gochuuf biyya kana taa'a? Waan feetu waan an biraa waan xiqqaa bakka. Ka kana hin qabne harakaatamaa goote. Ani ilmoo guddisa ilmoo guddisadhe yaagoo. Na dhiisi. Narraa ba'a. Obboleettii. Narraa ba'a waan hin iyyin narraa ba'a. Mucaa keetitti du'a maratte sagalee takka namni tokko dhaga'ee mucaa kee Hayyee du'a mucaa keetii mucaa kiyya barbaadda. tuqinaa mucaa kiyya sagalee keessanuu akka hin dhageenye na jalaa rifataa rabbii jedha. Atuu cal'isa. Ati haadha hin qabdu sila. Ni qaba. Maarree na dhiisi ka haadha obboleettii hin qabdu. Haadha fi Adaadaan qabdu. fide. Maarree dhiisi ka na dhiisi ana. Maal feeta? Ati nu wajjin. Hin deemu hin deemu hin deemu si waliin hin deemu hin danda'u. Maaliif hin deemu? Hin deemu. Si waliin hin deemu. Sa'id immoo iyyuu ani nan dubbisa. Nan dubbisa Sa'id hin godhu wanna akkanaa kana hin godhu Waan Sa'id. akkanaa kana umrii nutti hin kennin. Sa'id maal isa godhe hayyee maal na goote isin hin jedhe. Kasanii isintuu beeka obboleettiiti. Nu nutti hin himne. Rabaa fidaa qofa. Hayyee gadi baha. Na dhiisaa bas xiqqoo xiqquma ishee dhaqiiqaa. Daa'ima irraa. Na dhiisaa kalaasanii. Kalaasanii nan bilbilaaf Sa'idii. Ati daa'ima keetitti du'a murtee jirta. Nagaa Yaa aqliin obboleessa qabdu. kiyyaati. Rabbii jecha haadha hin qabdu ati. Hayyee hayyee qoy Sa'iditti bilbila. Sa'id. Mataa. Hayyee waan feetan natti himaa maal feetan sila sin. Yoo itti. Nan iyya. Rabbi jedhaa na dhiisa hayyee. Rabbumaa jedhaa Sa'iditti bilbiladhaa. 5000 eessa? Doolaara 500 eessaa fuudhee obboleessa kiyya na dhiisi. Ani doolaara kana hunda hoon qaba maal godha biyya kana biyya kiyyatti hin galu. Nan fedha jiruu kiyya. Ilmoo kiyyallee nan fedha. Naggaa seenee mucaa fuunee deemuu. Yaa Rabbi kana waan natti ajaje. Yaa obboleessa kiyya bu'uu fedha. Mucaa fuunee Hayyee. deemuu. Hayyee. Hayyee. Mucaa. Mucaa fuunee deemuu. Yoo ka isiin isin wajjin hin dhufne taate daa'ima isii qolomata isii duratti irraa muraa umrii nu kenna Saayid. Said akkana hin godhu. Jedhee jira. Said akkana hin godhu. Gataa hin iyyin. Narraa murta mucaa kiyyallee murtan. Anuma na muraa. Hayyee anuma na muraa. Anuma na muraa. Ana na muraa. Ana dura na murtan. Wanni Hayyee. haga ammaa cal'ifneefu qalbiin haadha akka hin cabneef yoo didde immoo asitti irraa murra. Hayyee. Nu dalagaa. Telefoona naa kenni. Ka'eetuma mootii deemani. Telefoona immoo naa kenni ibshi. Kana jechuun Telefoonuma kiyya fudhee tana. Telefoona barbaada. Sa'iditti bilbiladhee sin na muruu irraa Sa'id na muruu naa wayyaan. Inni akkana hin godhu obboleessa kiyya. Itti bilbilii addaan baafadhu. Hayyee. Maal holladha? Hayyee hin holladhu hin holladhu obboleessa kiyya. Hin holladhu. Badii jabdaa jechuudha. Badiin qabu. Sa'iditti bilbila. Hayyee. Qoy qoy ragama isaa baasaa jira. Dhiisaa bas. Rabbi jedha. Hayyee. Gattaa gattaa kanarra. Dafi waan siin jenne basa. Gattaa. Gadi hin teessan illeedha. Kanaaf fursaa isii kennine. Hayyee. Fursaa irraa boodaati. Yoo inni telefoonni cufaa ta'e seenee mucaa fuunee deemu. La. Hin cufu hin cufu. Hin cufu Said. Hin kaasa rabbi jedha. Hayyee sagalee keessan balleessa ilmoon kiyya Akka akka dhageenye. dhageenyu godha. Sagalee ol kaasi. Hayyee nan kaasa. Aloo. Said. Said. Hayi hayi. Maal natti argite? Argatte waan hojii. Said, Said, ijoolleen dhiira lama dhufaniitii na sodaachisan. Siit erge, Sitti tolee amma. siit erge Said. Natu erge sitti tolee amma. Maal natti tola, maal si godhe obboleessa kiyya kana hunda Said, maal si godhe ani? Amma na dhageessa moo na dhageessa? Si dhagaa. Yoo nagaa ba'uu barbaade. Jaara asitti erge wajjin si mucaa keellee nagaa kootu. Said, ati dhiira, ani kophaa kiyya dhufu hin dhufu isaan waliin illee. Hayyee. Na dhaga, yoo dhibbe awwala mucaa keessa duratti morma irraa muranii hin dhageessaa? Ee, dhagaa jira. Mucaa kiyya hin tuqin. Said, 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 Rabbii jedhi, mucaa kiyya murteessaa kiyya akkana gootaati. Akkamitti akkana gootaati? Mucaa kiyya akkana gochuu hin dandeessu. Hayyee, telefoona dubbisanirraa. Said. Akkamitti akkasina goote? Said, murteessaan kiyya ammoo siin jedhu san irraaffatteeti. Mucaan kiyya akka si jaalatu hin beekta. Kana hundi akkamitti dalaydaati? Murteessaa kiyya irratti. Balleesse kaasanii alaa miti, si balleesse akka diina ta'u si na godhe bara. Maal balleesse Said? Tamam. Amma oduu keetii jala wajjin kootu, yoo lubbuutii nagaa baafachuu barbaadde yookaan aadaa si wajjin qabu nagaatti. Said, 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 ani isaan waliin hin ba'u. Ati koottu. Ani fi ati hin fixanna. Hin fixanna. Kanaaf nagaatti lubbuun hin barbaaddu. Laa, nan barbaada Said. Said. Qorannee jirra, alaafati haasatu qorannee jirra. Kootu jara wajjin nagaa feena yookaan dukkisa si baay'isin. Said. Telefoona itti jara si bira jirutti. Said, morma sirraa mura naan jedhan. Kaakutanii sirraa yaala akkas jedhee kennee telefoona jedhu. Hayyee Said, isaan na muruurra ati gonaa murte na wayya malee ani isaan na muramu. Yaa Said, obboleessa kiyyaati, akkana nan godhin, Rabbii jedhi. Rabbumaa jedhe, akkana nan godhin Said. Said hin dhufa. Said, narraa baa, baa. Said, baa isin jedhee jira, baa. Baa mana kiyyaa, baa. Yaa obboleessa kiyyaati, haala qabu. Rabbii jedhi. Lakkoofsi kanumaami. An duraa sani. Sa'iditti bilbililla. Sa'iditti, Sa'id toleedee jiran bilbiliin fayyee. Rabbii jedhi, Rabbii jedhi, Rabbii jedhi. Yoo Rabbi sii laaffise dhageeffadhu. Ani maallaqa sii kenna. Maallaqa Sa'idi oli. Haloo. Dhageettanii. Hin dhageenya jedha. Dhufuu diddee. Diddee jirti, akkam haa goonu duuba dubbii akira. Harki gootan. Haa. Anatu dhufaa. Hayyee. Harkaa fi harka isii duubatti dhaa, miila isii duubatti dhaa hagaan dhufu amma kana dhufa. Sa'id, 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 Sa'id. Ana waliin, ana waan fedhe nan godha. Waan fedhe waan jettu nan godha. Harkaa fi miila duubatti dhaa anatu dhufee agarsiisa. Mucaa dhiifnu miiree. Mucallee tuqinaa, isii qofa harka duubatti dhaa hagaan dhufu. Filannoo keeti kun. Kana kanaas dubbii akira hayyee nagaatti. Hidhamuu fi morma muramuu fi. Hagaan dhufuu duubattanii isinillee yaa weelaku. Hayyee, hayyee. Maal asiin godhe obbolaawwan koo, ani waan feetan sinii kenna. Waan feetan maallaqallee telefoona bilbiladha hayyee. Amne. Namaan biraatti telefoona bilbiladhu. Telefoona bilbiladha. Telefoona bilbiladha. Tumamuu baadhaane. Amri godhu. Dubbii takka Amri. Naniitu. Nanii nanii. takka malee. Nus musa baan. Rabbi jedha naniitu. Nus Ni miti. Kana Hayyee, tamam, naniisaa. Said. Nus. Rabbi jedha naniisa, akkanatti nanii dira. Isin obbolaawwan hin qabdanii, Rabbi jedha. Rabbumaa jedha nanii nanii nina. Mucaa kiyya, ilmoo kiyya, tamaam. Abbaa manaa kiyyatti bilbiladha hayyee. Kiyyatti bilbiladha. Amrii wajjin hin qabna nu. Saayidii wajji dubbadhu. Haala.